Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun jirtu ilmaan Oromoo hundi keessan fayyaa keessanii inni qabdu Rabbi. Akkuma beekamu dalagaan dhabamee jira, jireenyi qaala'ee waan ta'eef dalagaan dhabamte akka duriitti miti. Suudiin ijoollee teenya yeroon dalagaa qabdan wal gargaara, wal bira dabbarama. Akkuma bal'oon jirtu rakkoolleen jirti. Waliin jibbina, akka gandaatti waliin qoodina, akka Oromummaatti sallaalaa wal gargaaraa, bakka takkatti argattan addaan kutadhaa. Akkasitti akka Rabbi dalagaas baasee riskiin bal'attee fi biyyi teenya bilisumtee Oromiyaatti Rabbiin inshaallah gabrummaa jalaa nu baasee namuu biyya ofiitti galee akka fedhe ta'u. Biyya teenya fi biyya namoonni isiin addan jirtu keessa tokko, ati osoo karaa teettee yookiin beeloftee osoo lafa dhoofte ilma baluuti jedhee namni lafaa si kaasa. Biyya tanatti immoo namni wanni lafaa si kaasu hin jiru. Keessattuu Suudiin tun biyya dhala namaa mirga namaa sarbitu keessaa isii takka. Namni qaamaa hin qabne osoo gadi baggaalaa bitadhe jedhee shurxaa hin qabu, shurxaa yoo qabdee daddarbu hin beela'ee, hin dheebotee, huccuu qabaa. Warri biyyaa maas hin seena kakaati biyyaa baate akkumaan ati yookiin kalarraa yookiin ammoo jidaaruma yookiin biyya bitan hammaarte ergituuf yooyi ijoolleen teenya biyya alaa jirti, mallaqa nu ergitii siin jedhan. Ati ammoo nakala keessa galtee mallaqa keessaa hin qabduuf iyyuu akka itti jirtutti jirta. Rakkoon hedduu jira, waan himamee hin dhumne, waan haasaamee hin dhumne. Keessattuu wallaahi ijoolleen teenya shabaaba hedduu warri muka keessa rakkataa jirtanii fi kun warri as ture yookiin maatii fedhanii yookiin asitti arabaa wal beeknu hoodarra wayyaa rakkannullee araba irratti illee dabbaramnu. Namni tokko immoo biyya tana keessatti akkaataa itti jiraatan wallaaluu keessa yookiin ammoo kaasoo beeytanii yookiin daa'imummaa yookiin shababummaan isin goote akka biyya teessanii isinitti boonnee akkasitti qibaatii dibannee, mataa diimessinee, surreef qabsiifnee deemne yoo jettan, biyyumatti galuu fi biyyumaa bahuu dhabu. Ammoo ati akka sarraatanyaa yookiin ammoo akka shakaalaa mataa kiyyatti yookiin ammoo akka ummaalatti araba jalaa gajjattee yookiin ammoo harakaatu godhuu baattetti yoo deemte, eenyuyyuu si kabaja? Eenyu olitti ammoo